Fida waan ta'eef dafaa screenshot godhadhaa. Okay. Akkaawuntii amma screenshot godhattan kana irratti warri Ameerikaa jirtan Cash Appiidhaan waan dandeettan doolaara 10 irraa kaaftanii hamma dandeettan. Warri biyya Arabaa jirtan biyya keessa jirtan 1000 irraa kaaftanii innamal amaalu binniyyaa jette sheekonni dhiifama ustaaz ibsaa fa'aa as keessa jira waan niyyattan 500 irraa kaaftanii tanii irraa kaaftanii hamma dandeettan achirratti galchaa akkaawuntii nama itti dhiyaattan ibsaan jira makiin jirti hamzaan jirti ustaazni jiranii mu'aaz jira abbaa barbaadan nama lakkoofsa isaa qabdan yookiin miseenjera isaa qabdan irratti erga Rabbi isin haa milkeessu. Yalla amma daddafa. Warri amma ergitanii kan ergitanii dhabdan immootu kunoo ergee jira wallahi jedha koomentii jalatti barreessa. Tokkoo tokkoo keessaniin Rabbi haadha keessan hin dhukkubsin, abbaa keessan hin dhukkubsin, warra abbaa hin qabne haadha hin qabne Rabbi warra jannata isin haa godhu. Fayyaan Rabbi isin hin mokkorin ilmoo teessan Rabbi fayyaan hin mokkorin. Isin fayyaan Rabbi isin hin mokkorin. Hundumti keessaniyyuu Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Eenyuun ka amma seene? Ibtu. Biiftu. Waalaikum assalaam. Ayyee. Tokkooyi wallahi ergee jira jedhe Abdur Abdurra'uuf Muhammad rabbi si haa milkeessu mangisti fi galatoom ibsu tiyya meeqa erga jette? 10,000 10,000 jette. Aboo iftuu tiyya rabbi si haa milkeessu waan ati milkooften haa wallaalan wallaahi rabbi yaadaa muraada kee si haa guutu rabbi addunyaa akiratti si haa milkeessu habibti thank you so much. Yaa garaa koo Obsi dubbisi. yaa garaa koo dubbadhu. Jamaal Ibrahim maaltu jiraa jedhaa obboleessa keenya Anas Bushraa gargaaraa jirra habibi. Obsi yaa garaa koo dubbadhu. Obsi. Dooktor, nama tokko ka $100 ergee jira amma Cash Appii irratti obboleessa keenya guutama du'aayii godhaa fi baarakallahu fiikum. Guutamaan $100 na biraan ga'ee jira. Guutamaa kiyya rabbi si haa milkeessu. Ammumatti rabbi si haa milkeessu. Abbo rabbi yaadaa muraada kee si haa guutu. Milkaa'uu kee malee waan ati milkooften haa wallaalan obboleessa kiyya. Akkuma maqaa keetti rabbi fayyaa guutuu, imaana guutuu, duniyaa guutuu, bareedumaan waa hundaan guutuu rabbi sitti haa kennu. Waa hundaan rabbi si haa guutu. Mangistii kiyya milkaa'i ulfaadhu. Ta biraa. Jannaa Yaasiin dubbadha. Meeti jennaan. Gubbaa tana jirti Oo. bakka ibsaan irra bu'e. Okay, neetwoorkii rakkoo qaba I think. Gizee Dhibba ol shan seenaniif maal dabarteera rabbi si haa milkeessu. Dooktar waa tokko isin yaadachiisu maali zamana kana waan giiftiin sadaqaa irratti ni hafte moo har'a nama giiftiin iyyatu hin argine yeroo dura dubbannu san numa dubbanne. Ameerikaan Tiraamp numa cufamtillee jedhanii warri keessaa qabdanillee sadaqadhaa jenneen giiftiillee numa yaadachiisa warri karaa giiftiitiin kannachuu barbaadulleen akka sadaqatu. Ani wallahi hin beeku wanni giiftii ture hedduu girrigirrii feematoota jidduutti geeftaroota jidduutti buuftee waan Okay, saniif dhiifama. namni ofirraa dhaabe natti fakkaate. I don't know dhiyeenya kana. Bareeddu bareeddu. Abbaan Abshir abshir. dandeettan abbaan rabbi isinii laaffise kanuma dandeettan kanuma isinii dhiyaateen obboleessa keenya bira dhaabbadha. Ka giiftiin bira dhaabbachuu barbaaddan kunoo dhageessanii jirtu. Ka Cash Appii ka baankii kanuma barbaadaniin bira dhaabbadha family. Thank you so much. Ulfaadhaa. Okay. Guys warri seentan dubbadhaa. Dooktar Goobsii Goobsii Goobsiin amma dubbatee ture san $100 baankii irratti natti ergee jira bakka akkaawuntii tiyya seentee jirti imeelli naa dhufe Goobsiin $100 ergee jira du'aayii godhaa fi baarakallahu fiikum. Goobsii kiyya rabbi si haa milkeessu wallaa akkuma reefuu jenne mucaan mucaadha. Rabbi si haa milkeessu hiree hamileen tee si haa qajeelchu si haa qajeelchu obboleessa kiyya. Waan ati milkooften haa wallaalan mangistii kiyya rabbi si haa milkeessu. Maasha. Murtii jaalalaa sa koomentii kee argaara rabbi si haa milkeessu. Ijoolleen baay'een warri ergine Hirmaadhaa ergine gaa. jettu hunduu keessa rabbi si haa milkeessu. Faamiliin billaachaa hirmaadhaa yoo jiraattan. Warri moniitara qabdan ijoollee ibsaa fa'aa galchaa warra qabbu. Yalla qoy nin galcha. Akkaawuntiin lammaffaan kan isaati moo? Adabee kaan Barreessa. hin gabbuusinu. Ee kasaat kasaati. Warniingin na baasee bara jara keenya. Seenuu hin danda'u. Okay. Yaa turuu hin qabnu waan saniin. Amma lammada yoon garsiise tana booda achumaan kutaa jechuudha. Xiqqaa xiqqoo xiqqoo haga dandeenyutti agarsiifna dooktar. Aga Ni immoo barreessinaa fi waan rakkoo sirra fidu hin godhin ni barreessina. Asuma haa barreessani comment pin godhaa jenna. Cash Appii irraa jirti bareedduun Cash App. Kunoo Gaafii barreessuutti itti fufaa doktor doktor nama seenteruu ta'etti tana itti fufaa wal jala wal jala itti fufaa maakii ati nama galcha. Kunoo bareeddu bareedduu qabi ayyee haga adabbi irraa ibsaan ka'u afaaniin haa fudhattu bareedduu ol galchi. Bareedduu Oromoo. Yalla. Mee bareedduu lakkoofsa tokko barreessi. Bareedduu lakkoofsa tokko barreessi. Yoo kunoo jala kana comment Kun barreessaa akkaawuntiin jiran haaraa qabadhu. bal'isa rakkoon qabu. Yoo inni dafaati bal'isaati. Familyn billaachaa hirmaadhaa yoo jiraattan. Maybe bareedduun seenuu Ayyee ibsaa barbaade. bal'isa. Yalla. Kunoo bareedduu screenshot godhadhu asirraa bareeddu. Cash Appiin kunoo ka jala kanatti fakkaata. Cash App. Yaa. 061 ka jedhu kana. Screenshot godhadha. Jalaa gori takka screenshot godhatan. Hundi keessa warri screenshot godhadha warri akkaawuntiin qabu. Kunoo screenshot godhadha amma. Argitanii? Takka lama sadi bas khalaas. Ayyee. Oromiyaa. السلام عليكم. Oromiyaa. Waalaikum assalaam. Okay, family maakiiti dawaa 100 kaniin ergaa account Cash Appii mee jala kanan Rabbi sirra haa na jaalatu. arguu Rabbi sirra haa Yaa lubbuu galcha. Si erguu dandeenya. Maki ergiif. Or kunoo jala kana barraa jira. Okay, footoo kaafattee orro. Hin kaafanne, hojiirraan jira, hin kaafanne, na jala dabreeku. Maakii Ayyee achi keessa achi deebisi. Ergiif keessa. Ayi. Kunoo Anwaar Okay, fa'aa akka maakii barreessan keessaa na kanatti arge. fakkaata ergi. Barraawaa jiru kana bara Cash Appiin. Eh eh Okay, dhumti 93. eh. Ayyee. Oromiyaa rabbi si haa milkeessu, rabbi si haa milkeessu, family makeeti isin hin ergiti, rabbi si haa milkeessu Oromiyaati. Bareedduu screenshot godhattee kunoo bareedduu yoo screenshot hin godhatin bareedduu Oromoo screenshot godhadhu. Warri amma dhuftan hundumti keessanuu screenshot godhadha kunoo. Kanaanis kunnaan kutee beektaa amma. Okay. Guddaan deebita karaan. Daqiiqaa 15 booda sirraa ka'a abshir. Sodaatin. Nama biraa. Namni biraa. Biraa Nazir. Dafaa gastii ergadhaa dafaa warri warri ol baataniif qabu barbaada. Warri comment jalatti barreessitan namni lama lama gahaadha. Commentiin hundi lakkoofsa yoo ta'e ban godha live kana cufa yookiin immoo tu limitiin isaa gabbuusa akka nama baay'ee biran genne isinii gala miti. So namni lama gahaadha. Hundi keessan lakkoofsa barreessan olin as jalatti lakkoofsa Cash Appii kana warri barreessaa jirtan. Namni lama qofti gahaadha. Family Mu'aaz keessa namni lama qofti gahaadha. Abdii dubbadhu. Abdii. Abdii. Dhiis dhiis maas. Dubbataa jiru. Akkuma godhi. No remove irraa hin godhin. Irraa deebi. Queen leelloo tana ollaa galchime. Queen queen leelloo. Queen abaaboo darbe. An doolaara yuuroo 50 cash narraa fuudhaa jira sabrii tuubeen. I think ijoollee Awurooppaa sana fakkaata. Queen leelloo dubbadhu. Salaamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum Waalaikum assalaam. An driving godhe jira. Cash Appiin qabu Zellee nama qabu yoo agartan mucaa kana gargaaruun barbaadu. Zelliin Cash Appiin lakkoofsuma kana lameenuu ni qaba. Ha? Ni qaba. Deeleef Cash Appillee lakkoofsuma santu qaba. Yaa irra dawwalii irraa fuudhi. Bilbila kana. As jala comment jala jira. Keessan si argaa Queen. Muwaazinatti arguu danda'a. FB kiyya ni qaba. Okay. Galatooma. Karaan deemu jira. Hayyee hayyee galatooma ulfaadhu rabbi si haa milkeessu leelloo ta'e. Bareedduu Oromoo ol galchi maki. Hamza bareedduu galcha bareedduu Oromoo mucootti galteerti. Thank you. Dooktor, dooktor ni dhaga'ama? Eh. Leelloo amma akka kaasa ibsaa. Ayyee. Ibsa akkatee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Nama Doolaara waliin 200 ergeetiin doolaara jiraatite. 500 jedhaa jira. Ruumiyaadhaami? Yaa Rumiyaa isaanii hajuu yaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ruumiyaa isaanii doolaarri 200 narra seenee jira. Su'aad Muhammad doolaara 100. Ahmadiin Muhammad doolaara 30. Rummaan Bookuu doolaara 20. Su'ee Live Your Life doolaara 100. Goobsiin 100. Maallaqni as yaa'u jira baarakallahu fiikum. Warri ala jirtan kaashaappii fi zeel fayyadamtan lakkoofsi lamaanuu kaashaappii fi zeelleedha. Baarakallahu fiikum. Nuttiin uusina warri diyaaspooraa Awurooppaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa, Ameerikaa jirtan hundi xiqqaatee xiqqaattu. Doolaara 10 osoo Usmaan keessatti doolaara 500 dabarfanne jechaa innaa jira baarakallahu doktar. fiikum. Itti fufa seenu jira maallaqni abshir. Usmaan Rabbi sinaa milkeessu, Rabbi sinaa Okay, milkeessu. Nama galatooma. waliin doolaara 500 piliis na dhukkubaa du'aayii naa godhaa jedhee Usmaan ol galchi Usmaan du'aayii haa godhaniif. Akkaawuntiin isaa piraayiveetiidha. Usmaan ergadhu si harkisuu hin danda'u. Lakkoofsa barreessi jiin. Ergadhu ergadhu Usmaan. Yookiin piraayiveet irraa kaasi akkaawuntii kee. Hanqasu nama biraa galchuu hin arganne waan ta'eef. Yaa. Isa os. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maqaa Mu'aaziin 10,000 galcha. Akkaawuntiin kanuma Saalax barreessu jiru kanaami. Mu'aas anumaa moo khabraati? Atuma akkaawuntiin kanuma Saalax barreessu jiru kanaami. Galatoomii. Sanume. Okay. Wanti isheenii qaban Instagiraama keetii qaba. Achirratti risiitii si ergaa ganama. Gurguddoo gurguddoo bakka siyaa buusu. Haadha qabeenyaa guddoo rabbi siyaa godhu. Amiin. Obboleessa keenya Rabbi haa fayyisu. Galatoomaa isinis. Amiin amiin. Rabbi si haa milkeessu, Rabbi si haa milkeessu. Okay. Qawween hojii Faayoo isaa 200 Faayoo kun maali? Umar doolaara 30 ergitee jirti. Faayoo Umar Rabbi dacha dachaa godhee si haa deebisu. Mee namni doolaara 500 qabe san nu haa dubbatu baarakallahu fiikum. Akkaawuntiin isaa Sabriinaa teenya shabakaan kee hedduu diimeessaa bakka ta'e hojjennu bu'i nama lama lama. Akkasii Amaaniyaa Amaaniyaa dhufee Amaaniyaa dubbadhu. Dhiifama dhiifama. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum Ni salaam. seena seene wallahi waa khashashamu godhaa ture dhiifama narraa ta'a. Akkami nagee qabdani? Fayya fayya alhamdulillah. Baarakallahu fiik. Obboleessa keenya Rabbi nuuf haa fayyisu inshaallah fayyaa isaa Rabbi nu haa deebisu. Aappii asirra Amaanii viidiyoo bara dhufu. jira fudhachuu Rabbi haa fayyisu obboleessa keenya inshaallah anis qarshii 10,000 maqaa ustaaza keenya ibsaatiin ni yaadhee jira. Maasha Allah mana teenya baarakallahu fiik. Rabbi dacha dachaa godhee si haa deebisu. Amaaniyaan Saawudii jirti. Rabbi ni dandayaati. Hamtuu fi hammeenya hunda sirraa haa qabu. Niyyaa ta'e Rabbi si haa guutu. Bakka tana irraa baaste dacha dachaa godhee Rabbi si haa deebisu. Addunyaa akhiratti sadarkaa ta'e Rabbi ol haa kaasu. Yaada maatii ta'eeti Rabbi si haa baasu. Ni dandayaa Rabbi waraqaa suudii sanii si harka haa kaayu. Yoo achiin siin taane biyya ati barbaadde biyya ati feete Rabbi si haa fidu. Hedduu galatoome obboleettii tiyya. Jazaakillahu khairan baarakallahu fiik. Aamin aamin jazaakallah Rabbi nuuf haa fayyisu inshaallah. Amiin amiin baarakallahu fiik. Umar Doctor Ofiga. Umar, Umar carraan kee. Umar. Umar mute irra jirta mute irraa ka'i. Okay. Riyoo Abdii dubbadhu. Sabrii yuuroo 50 hin galchaa jechaa jira. Sabrii galchi. Hayyee. Riyoo dubbadhu. Riyoo. Please warra ol seentan dubbadhaa kaa. Waalaikum salaam. Waalaikum assalaam. Kana alattiyyuu rabbiin afiyaa haa kennuufi jedha. Itti aansee immoo yaa'u taayimiin baay'ee waan hin jirreef ani akka kiyyatti Nama biraallee gootanii nama Awurooppaa kanneen keessu nama kaashiidhaan yookaan immoo akkaawuntii isaanirra dabarsuu dandeenyu osoo gootanii bareeda. Yeroo maalii fi nama tokko tokkotti meebi anamma haga ji'a 3 akkas walii gadi dabarsuu waan hin dandeenyeef yeroo awwala 50 jedhee 50 itti dabalee 100 hin galcha. Kanaafuu nama sirru wayii namatti kennu wayii yoo jiraate akkas barbaada. Awurooppaa eessa jirta biroo kiyya? Jaarman. Okay, nama itti kanatti bilbila naa si ergaa. Okay. Siif hin erga bilbila. Okay, keessaan naaf barreessi wayiin bakka. Okay, follow si godhe. Ayyi, follow walii deebisa tole. Thank you. Eenyu namni biraa amma ta'e? Jannaa. Jannaadha sa? Jannaa Yaasiniyaa. Jannaa dubbadhu. Jannaan turte iyyuu kaa? Marwaan. Marwaan dubbadhu. Qarshii 20,000 hin jirtu. Salaamu alaikum warahmatullahi Maki nama yeroo galchitan ka ergate irraa galchina warra lakkoofsa tokko barreeffatu irraa galcha maaliif namni Kaariyoolleedha ergate kaariyoolaan dalagaa wallahi quuqameetiin bakka kunoo akkanumatti isaaf jechuu qarshii 500 isiniif ergee jira. Biyya keessa jirta? Alaikum. Halo. Hin dhaga'ama. Assalaamu alaikum. Waalaikum Birri salaam. irratti hin ergee. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Anillee Roozaa naan jaanii maallaqa ergeetiin kaleessa namaan Challenge. itti ergudha bira siidii. Nutti ergi keessaa beeku miti. Mu'aazitti ergaa kun Mu'aazii fi Ayyee Suratti erga. Mu'aaz Rabbi sirraa haa jechuun jaalatu karaa rabbi sirraa. jara keetiitiin na dubbise. Gara miseenjera Miseenjera Facebook. Roozaa Abdulatif Jee itti barreessee na dubbise. Spellingiin sirri akkam. Rabbi sirraa haa jaalatu Roozaa tiyya rabbi si haa milkeessu. Nutti ergi Obboleessi keenya miseejiin ispaamii keessa seenti waan Rabbi deemteef. isinillee rabbi si haa milkeessu rabbi si haa milkeessu. Thank you so much. Uffadha Inni galatoomii. maqaa Austraaliyaa irraa hin kaayayee. Hayyee hayyee Ayyee. Jazaakillah khair. hayyee. Hin gaabbu. عليكم ورحمة الله وبركاته. Seenuu feetan asuma jalatti. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkasuma obboleessa keenya rabbi nu haa fayyisu. Anillee biyya keessa hin jira yoo rabbi jee boru gara mariisitti isiniif hin erga qarshii 1,000 isiniif qabeera. Maasha Allah. Maasha Allah. Rabbi sirraa haa jaalatu. Thank you so much. Uffadhu galatoomii. Uffadhu. Hawwiin koo jaannata dubbadhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Silaa nama nagartan gaa osoo barreessinu harkini qomni nu dhukkubeeti duraan dursee obboleessa keenya fayyaan faayaatii fayyaa ta'e rabbi siif haa deebisu sirraa fuudhu akka rafteen sirraa haa xuxu kophaa isaatiin qaaliini. Anilleen reyaala suudii 200 amma galcha. Rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi duniyaa dhuma Achumaan qabdu. ummaa tiyya ganda akaraa deemtee jirti du'aa inaaf godhaaf isanilleen achumaan. Rabbi dacha dachaa godhuuti haa kennu ummaa ta'e rabbi jannataan haa qananiisu qabrii isii rabbi itti haa bal'isu maddal basarritti rabbi haa ibsuu fi ahli jannataa keessa rabbi isii haa kaayu atillee intala kheyrii intala barakaa intala milkii intala rahmata rabbi si haa godhu jazaakillaahu kheyran baarakallahu fiik waliin si haa deemu obboleettiitii maasha Allah. Siifii Oro. Okay. Siifi. Alaikum Waalaikum salaam salaam. wa barakatuh. Riyaana. Risita ibsaafiin ergaa. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Uffadhu galatoomii. Siifoo siifi dubbadhu. Waalaikum assalaam. 2000 hin ergaa. Risitii makii irratti ergaa. Makii irratti hin ergaa. Family makii. Inshaallah boru. Rabbi sirraa haa jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Thank you so much. Uffadhu. Urjii Jamaal. Ibsaa takkaa viidiyoo bane akkaawuntii suuraa qaba. Urjii. Ala. Waalaikum assalaam. Hin dhaga'ama. Alhamdulillah. Dooktar sagalee ishii turtee dhufti bara. Gisee meeqa si harkisaa jira bara akkaawunti. Bahi deebi mee mana kanatti bahi deebi. Bahi deebi. Okay, Imaan ibsaan Dooktar viidiyoo Imaan banamee tokko warra asirraa zeellee akkaawuntii na ergaa banatan hundi keessanuu ibsaa garana guddisuu fi kaameraa qopheeffadhaa iskiriishuut godhattan. Hundi keessan Qopheeffadhaa. namni 1600 kaameraa qopheeffadhaa. Kunoo amma iskiriishuut godhadhaa. Takka lama sadi. Lama Screenshot sadi. screenshot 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 screenshot. Deebi. Deebi akka. Thank you. Ulfaadhaa galatooma. Zeellee na ergaa jechuun jirti Imaan Azalaa. Okay. Lakkoofsa kiyya san fudhadhu jillaan. Asumarra jira bara. Lakkoofsa lakkoofsa ibsaa jala kaayaaf ustaaz ibsaa. Haa galatoomu obboleessi keenya Mu'aaz? maqaan beeknu HD Mu'aaz? HD loojistikiin $100 nu ergee jira. $100 seene ammas baarakallahu fiikum nama tiraa Mu'aaz irratti ergeera. Tole smart. Rabbi sirra haa jaalatu. Rabbi sirra haa jaalatu. Can you open one more time? Mucayyoon neetworkiin hin dalagu urjii buusaa kaa. Amaanii yaa dubbadhu. Tole smart. Haloo. Waalaikum assalam. Ahmed yeah. Dobbi you're right. Ibsa Ahmed last name is. Okay, thank you. Thank you. Jazakallah. Ay, galatoom. Okay. Aboo rabbi yeroo gabaabduu keessatti abbaa manaa keessan ta'u qabeessa irraa biyaan. MashaAllah. Ay. Dobbiiti ya rabbi saamil keessa rabbi yaadaa muraada keessa yaa gootu rabbi saamil. Ibsaa. Yeroo tokko duubanii dandeessaa. Nama asirra dhufan hunda Kan agarsiisuu dandeessaa. Rabbi jalaa gubbaan itti haa tufu wallahi. Rabbi riskii fi waan isin feetan hunda jalaa gubbaan rabbi isinitti haa tufu yaa ummata.